Namichi kuni biddeen wayii harkatti baata sitti hin fakkaatin yookaas immoo bassoo akaayii wayii harkatti baatanse qaama saalaa dhiiraa irraa kutee baatee deema. Gubas abbaa jechuun akkasii bakka kuni dhugumatti abbaadha. Dhugumatti abbaadha dhugaa rabbii. Seenaan namicha kanaa maali? Namoonni baay'een keessan argitanii jirtani gara walaayittaatti jedhanii viidiyoo isaallee argitaniitu jedheetuma yaada namni agarre hin jiru. Dhugaa dubbachuuf viidiyoo kana gurbaa fi binsa axxaalee akkam jedha inni isarratti arginu yeroo jalqabaa irraa hojjenne mucayyoo riyaan koo tokko illee jirti ati oduu jaalatta waan ta'eef irraa hojjedhu jettee isheenis natti ergite dhugaa rabbeefi jalqaba axxaalee sun gadhiise arge garuu irraa hojjechuu hin dandeenya hin beeku kolfeetu bira darbe yeroo sanaa fi isinis argitaniitu jedheetuma yaada. Biyyi isaa gara walaayittaa kanaati. Ani eenyutti kolfeetu namicha isa bukkeetti isa bira dhaabatee ilaala isaatti kolfe. Hiriyaa'uma isaati hiriyaa'uma namicha kanaati nama guddaa akkuma isaati. Osoo inni intala isaa gudeedaa jiru itti dhufee osoo inni deemaa jiru gaafa gara mana ofii dhufu intalli isaa wayyoo yaa abbaa koo jechaa dhagahee maal godhe falaxaa lafaa fuudhee mataa isaa keessa dha'ee yeroo inni gaggabu achitti mashallaxi godhee xinni mallee irratti dambisuu akkanatti harkatti yeroo inni viidiyoo isaa baatee deemu viidiyoo keessaa namoonni agartan ani rifadhaan dhakiyya kanatti xixixitti na jedhe dhugaa rabbi jechuun kutuu hin toshe dhugaa rabbi isinitti kuni abbaadha dhugumatti jechuun namoonni baay'een keessanii maaf kutee kan jedhanillee ni jiranii seerri kana maal jedhaa waan takka jechuun qabu kana seerri gadi gadhiisuu qaba dhugaa rabbi isinitti namicha kana seeratti dhiyyeessuu miti shillimaata fudhachuu qabaayyuu. Dhugaa rabbi isinitti namichi kun shillimaata fudhachuu qaba. Shillimaata addunyaa irratti hin argamne. Baalageen akkasumaan ijoollee abbaa ofii beeki. Ilaala hiriyaa isaati abbaa intala isaa abbaa ta'a jechuudha. Hiriyaa namicha kana argitee intala isaaf nama abbaa ta'u jechuudha. Kana jechuun nama guddaa jechuudha. Kanaaf irraa kutuu isaatti hin toshe. Dhugaa rabbi isinitti mantoshi. Oh my god, ani gammadee kolfeetu bira darbe. Yeroo baay'ee wanta akkasii biyya keenya keessatti baay'ata. Gudeeddaa wanta akkasii dirqamaan ijoollee akkana qabanii gudeeduun ni baay'ata jechuudha. Garuu guyyaa har'aa akkanatti qabee irraa gashallaxee lafa kaa'umsa ani akka malee gammade. Osoo wanta akkasii biyya keenya keessatti nuu babal'ate baay'ee gaariidha. Dhugaa rabbi isinitti. Osoo biyya keenya keessatti wanta akkasii baay'ate wanta akkas qabanii irraa kutuun kun osoo baay'ate baalageen ijoollee kiyya xixiqqoo itti naasoftuu jechuudha. Dhugaa rabbi baalageen silaa ijoollee xixiqqoo itti naasoftu. Maal amma ijoollee meeqatu gudeedame namoota gurguddaa akkami garuu namichi kun gara jabeessa akkamitti dhugaa rabbi nama cimaadhallee nama gara jabeessadhallee akkamitti akka inni maree baatee deemu qaama saala nama ajaa'ibu. Dhugaa rabbi akkamitti akka inni qabatee deemu qaanfatu illee bara hin mare bakka tokko itti viidiyoo sana keessatti itti dheerate ta'een beeku maree qabate. Sirumayyuu maal fakkaata wantichi? Maal fakkaata akkamitti qabee deema? Dhugaa rabbi mee viidiyoo gurbaa fi binsa axxaalee yoo tokko jala seenaa laataame. Dhugaa rabbi mee tijaadee malaala yoo TikTok irrallee ni jira. TikTok irrallee arguu dandeessu jechuudha mee achirraa falaalame. Dhugaa rabbi kolfitanii dootu jechuun haga bakka inni dheeratu amma kana maree dadhabee barnamicha harka lama buutu jechuun dhiira maqaa osoo himameeyyuu rakkoo qabu. Dhugaa rabbi dhiira kun dhugumatti namichi kun dhiira. Namoonni baay'een immoo isin hin galle maal jettu beektu ergi irraa murame akkamitti danda'ee deema jettani. Kan irraa murame isa miti muree baatee deemani namarraa mure. Nama intala isaa gudeede irratti qabatee irraa muree harkatti baatee deemaa jira malee isa miti jechuudha kan murame. Dhugaa rabbii numaa jira dhiirri mana isaa.
jechuun namichi inni bukkee deemu kun immoo akkamitti akka inni ofirra ilaallatu inni sin sodaate bakka. Dhugaa rabbi namoonni baay'ee ofirra ilaallachuu deemanii sodaatan na fakkaate. Dhugaa dubbachuu akka malee gammade yeroo harka isaarratti argan. Dhugaa rabbi akka malee kuni abbaa keessa abbaa ajaa'ibaa. Dhugaa rabbi abbaa intala isaaf jecha wareegama inni kaffale ilaala. Jechuun seenaa dalageeyyu. Dhugaa rabbi biyyittii keetti seenaa argamee hin beekne dalage bakka. Rakkoon qabu adii amma uummanni itti naanna'ee itti wacuunsa hin barbaachisu ture. Shillimaata kennuufii qabdu turtan dhugaa rabbi. Shillimaata kennamuufii qaba malee akkanatti itti naannoftanii itti sirbuu hin qabdanii maal itti si naannessee kun uummanni itti naanneetu akkuma nama waa argee hin beekne yookaas immoo akka nama hattuu wayii qabe itti naanna'anii itti sirbani itti wacuu deemani. Dhiisa dhugaa rabbi baqa akkasi nuti akkasi barbaadna dhugaa rabbi abbaa jechuun kana abba rabbiin umurii isaa haa dheeressu. Seerri garamitti baasaa maalii godhaa akkam godhaa mana hi'aa keetti hafuu qabaa kan jedhanillee isin faallaa odeessuu jirtani. Inumaayyuu hidhamuu qabuudha baran. Hidhamuu hin qabuudha bakka siruma isaayyuu. Sinni galee siruma isaayyuu hidhamuu hin qabu jechuudha. Dhugaa rabbi maaliif maal balleessire? Baalagee akkanatti tosheerra ciccire hin bade. Maal namichi kan hiriyyaa ofii dhabe moo niitii hin qabu moo akkamittiin ijoollee xiqqootti gaddeebi'ee akkana godha abbaa gadhu dhugaa rabbi maashaallah bagarraa kutte dhugaa rabbi irrumaa kutee akkanatti baatee deemuun isaayyuu waan tokko dhugaa rabbi isinitti irrumaa kutee akkanatti baatee deemuun isaayyuu waan jabaa dhiiraa dhugaa rabbi jabaa warra abbaa akkasii jabaa qabdan rabbiin umurii isiniif haa dheeressu dhugaa rabbi jechuun tokkooti bakka intala koo mana seeraa fa'i xiyyeeffadha jedha yookaan mana kiimi wayii geeffadha fa'a jedha malee yaanni kun iyyuu dhufuufi yaannaqee meeshaa isaarraa kutu dhugaa rabbi inni yaadatu iyyuu kuni garuu jabaa akkamitti dhaqee kuffisee ganaa haqee surree irraa baasee akkana gochuunsa waan ajaa'ibaati. Dhugaa rabbi waan ajaa'ibaa akka malee. Ani kolfee yeroo arge dhugaa rabbi jechuun namoonni baay'een kasinitti gaddisinitti dhaga'ames ni jira. Tokkoffaa meeshaan sunuu maaf citaa kajees ni jira. Meeshaan sun badii maal balleessee citaa. Sinni galee meeshaan sun badii inni balleesse hin beektani. Ijoollee xixiqqishuura tarkaanfii inni fudhachaa jiru hin beektani. Seenaa addaa nuu dalage namichi kun. Seenaa biyyittii keetti argamee hin beekne nuu dalage dhugaa rabbi. Kuni waan gammadamuu qabudha akka malee waan jajjabeeffamuu qabu haalli wanta akkasii dhugaa rabbi wanta akkasii jajjabeeffamuu qaba. Teellaatti akka namni itti nuufufaa dhugaa rabbi itti nuufufaas akkasii irraa ciraa deemaa irraa ciraa irraa dhugaa rabbi.